Dafqa ati dafqitu kana ta dhibeen jismii si baatu Rabbi haa godhu. Gara Sumaalee illee itti naaf. Amiin yoo wallaale. Waan hin jedhe jettee fuurkaa kana fuurkaa dhibeen jismii nu ba'u. Fuurkaa dhukkubni nifaaqaa nu keessaa ba'u Rabbi nu haa godhu. Amiin. Kanaaf obboleeyyan tiyya, isin warri har'a dhuftan kun waan jedhaa dhuftan ni beektanii. Maal barbaada dhuftan? Jaalala Rabbii barbaada, dirqama Rabbii geeffata dhuftan. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Biyyi dura isin itti galtanillee biyya jirtan sanitti islaamummaa dhageessiftanii waan Rabbii dubbattanii, biyya maqaan Rabbii keessatti hin dubbatamne waan Rabbii dubbattan. Rabbi waan keessan haa dubbatu. Ameerikaa biyya kaafiraa keessatti maqaa Rabbii dhooftanii hujjaaja Ameerikaa jedhanii dachii tana guute. Warra biyya faranjii irraa dhuftan, biyya waan Rabbii ittiin dubbanne laa ilaaha illallah jettan, dhagaa muka san keessatti jettan, biyya islaamummaan keessa jibbamtutti Rabbiin nama hedduu jaalachiiftan. Rabbi isin haa jaalatu. Rabbi isin haa jaalatu. Jara gartee isin dura qaa'ida taatee kalimaa Rabbii tana isinitti lallabde. Yaquulu Rabbul izzati wal jalaal: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لا أحدا أحسن القول, namni tokkoonuu jecha gaarii jedhe hin jiru nama gara Rabbii nama waamir. Waamsi Rabbii kun ummata Muhammad keessatti walqixa. Aalima ta'uun namni nama waamu, imaana qabaatuun nama waama. Namni diiniin nama waamu imaanaan nama waama malee aalimummaa qofaan nama waama. Nama waamsisu Rabbiin nama waamsisu. Nama hedduu qara'ee nama waamuu uf dadhabe, nama ufuu dadhabe jira bara abbo, nama uf hin fayyisintu jira. Rabbiin nama aayaata irratti buuse jira. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه من آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه ولكن أخلد إلى إلى الأرض. إلى الأرض. واتبع هواه. واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو يتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص. ربين keenya akki jedhu: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا, mee isaan irratti qara'i warra nu kitaaba kennineef, فانسلخ منها, akka bofni muuxa keessaa bahutti warra diin keessaa luqqa'ee diin gate, warra diinitti isin yaa dhuftan Rabbi isin haa jaalatu. Aaminii maa didda? Warra Ameerikaa dhufe Rabbi isin haa jaalatu. Biyya diiniin humna hin qabnetti diinitti humna gootanii Rabbi humna isinitti haa godhu. Du'aayii tana garaan isinii qabne naa dhagaya. Haa godhu. Maa islaama taataniif warra isin jibbu muujizaa islaamummaati. Dubbii tokko isinii hima, qissa. Ani nama biyya keessa deemu, daawaa dalagaa biroon qabu, fieldiin tiyya waan Rabbi irra na ramade an daawaadha. Waggaa 32 jira har'a. Waggaa 32 anumaan dalagu. Wayita hiriyyaan tiyya qonnaa baatu an daawaa ba'a. Ulee fudhee ganama maraa dhiqadhee dullaa qaba, ulee beekamuun qaba, kazaraa qaba. Sheeka biyyatti hin dhageetta, kazaraa tokko mee sheetichi kazaraa kiyya na beeku tokko amma asii adda ta'e ka warra hasaasaa tokko hin beektu. Kazaraa kiyya kazaraa wayiitti hin beekama. Ani kazaraa qaba, dalagaa biroon qabu, daawama kanaaf deema. Biyya tokko dhayneen biyya Kokkossa jedhan, isaan hin beekan. Biyya Kokkossaa kana yoo dhufnu Sidaamaa Arsii wal lolti. Ijoolleen Sidaamaa waan jette: nu mataa keenna kanarra akka koofiyaa namni godhatu kaafira Rabbi nurra kaa'ee diinii kana gara oofannuu hin qabne jedhan abbo. Biyyi beenxeen qabamtee islaamummaa namni keessa jiru qabalee tokko keessa namni islaamaa tokko qofa jira fa'a. Qabalee namni tokko malee namni keessa hin jirre jira shee. Gaafa kaani biyya sanii du'aayii kadhanne, maal kadhanne? Jarana daawaa isin addan godhinii Rabbiin isinii kadhanne, jinniin daawaa isin wajji haa gootu. Rabbi du'aayii awwaate. Gaafa kaan ijaarsa guddaa tokko jinniin qabdeetuma ka dura pheenxee keessa jiru. Nama pheenxee kaba dura hojii jiru wal lola. Narraa deema, ani islaama ta'ee jira. Ani islaama, isin kaafirri, deemaa jedhee ka dur pheenxee mana isaatitti wal ga'e. Manni isaa mana churchii. Isuma Rabbiin islaamummaa jaalachiise ufumaan shaadaa deebi'e. Ari'ee jara ofirra. Yoo jara ari'e dubbiin dubbii hikmaatii dhagaa akka. Islaama naa waamaa jedhe ta dur jibbinu isaa. Islaama waamee shaadaa na deebisaa jedhe, ganda ofii qabatee nama 50 wajji islaama ta'e kun. Magaalaa Harooressa jedhanitti sababaa namticha sanii namni gartee aanaa san keessaa islaama ta'ee masgiidni magaalaa Harooressa jedhamtu keessa ijaarame. Lafa ofii nuu kennee irra ijaare. Amma isinillee maal kadhanna? Islaamummaa tana isin warra biyya birii dhufeef qabateen warra lafa sanii. Ka islaamummaa tanaaf dur isin xamade. Isin dura ergaan Rabbii geette Madiina, Makka, Mina hikmaa qabdi. Nabiyyii Muhammad marii diinii islaamaa Minatti mari'ate. Warra Yamanii wajji asitti wal ga'e, warra Madiinaa wajji asitti wal ga'e. Mariin hijraa achi godaana jechuu Rasuulli walii galtee ganda kana keessatti uume. Akka gaafa nabii keennaa asirraa diinii islaamaa biyya maratti marii saniin wal gahe, hajjii tana keessa sababaa keessanii salsalata keessanii Ameerikaa islaamummaa wal haa geettu. Rabbi du'aa'ii tana nu haa awwaatu. Mu'jizaa islaamummaati namni isin duraan achi garagalee nurraa jettan marti isin tasaa garagala. Aamiin. Isin jala haa deemu. Aamiin. Maa gartee diinii kana wajji nu rakkisanii sodaattanii nama maraa namtichi reefu asuu dhufeetinii sirbaa bahee barana. Bara duraa sodaanne san hin beeytanii ishee waggaa kana asit kadhanne. Ijaaja warra keetii wajji ajjebboon. Waan biraan kadhanne nama badaa tokko ol baya yoo bahe nu waa nu rakkisinnaa jennaan Rabbiin keenya waan jedhe qaba. Kullamaa awqaduu naaran lilharbi أطفأها الله. Adaduma namni baaxilaa ibidda qabsiisu natu harkaa dhaamsa jedhe Rabbiin. Ibidda gara aduwii nam tokko Hasan al-Basrii nama jedhamu dhageettani ulamaa asalafaati. Hajjaaj bin Yuusuf gaafa isa ajjeesuuf waame dubbiin dheertu ta duraa isinii irraa gabaabsa. Haga hulaa tanaatitti Rabbitti himate jedhe Hasan al-Basri. Hulaa tana wayta ga'u albee inni nama isaan qalu asitti qopheessee albeen asitti argeetuma jennaan jedhe. Yaa Rabbi, ibidda garaa Hasana Hajjaaj bin Yuusuf keessa natti ol baba'u kana narraa dhaamsi jedhee Rabbi jidduu tiyyaaf jidduu eega saniiti Hajjaaj bin Yuusuf naa seeni Rabbiin jedhe. Namtichi dura Hasan al-Basrii ajjeesaaf fidaa jedhee wayta inni hulaa san ga'u innillee Rabbi qalbii isaa jijjiiree ta'aal Abu Sa'iid jedheeni waamee jedhe. Hasan al-Basrii koottu na bira taa'i jedheeni gootaa darajaaf isaa kaayan inni mangistii odoo jalaa siiqu kufuu ka'e jedhe. Shittoo warra malikaa itti dibee fatwaa bichaa gaafatee ka dura ajjeechaaf waame dhiise qofa. Namni nama Rabbii ta'e bar jidduu teetiif jidduu adawaa Rabbi seena. Rabbi jidduu teenna haa seenu. Aamiin. Jidduu teetiif jidduu rakkoo teetii Rabbi haa seenu. Jidduu teetiif jidduu adawaa keetii Rabbi haa seenu. Jara karaa kaatetti Rabbi si haa galchu. Nama tokko na dhaadate shee natti dhaadannaan waan jedheen rakaa lamaan ofirraa si dhoogga ammaan rakkadhee si wajji lafa mara jedhee sii godha naan jedhe abbo eessan argitee naa goota rakaa lamaan ofirraa si darbaa jedhe dhageelle jedhe. Kanaafuyyuu nama aduwiyyoo itti fuula garagalee Rabbitti ol garagalee ofirraa deebisu Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Rabbi karaamaa isin haa kennu. Aamiin. Ummata dhiiraa dubartii Ameerikaa irraa dhuftan isin qofaaf hin kadhanne. Warra naannoo kana qubatu kun cufa warra Ameerikaa dhufe ka Awurooppaa dhufe biyya rakkoo qabdu diinii Islaamaa. Karaamaa Rabbi isinitti haa godhu. Aamiin. Yoo isin asiin baatan isin jala haa deemu. Aamiin. Islaamummaan namuu isinirraa urgooftee ambatti haa taru. Aamiin. Qufaa bara yoo namni nama bira qufa'e namatti taraa sheekashii. Nama wayii amma yoo bakka tokko ciiftanii isin jettan qaata taree boru kunillee maa qufaan keenna bichaan namatti taraa warra diiniin isaa namatti taruu Rabbi haa godhu. Aamiin. Hin dhageettan. Nama diiniin ilmatti irraa taru, nama garii diiniin ilmatti hin tarre, amala badatu itti tare. Yoo inni nama arrabse ilmi isaa nama arrabsa. Yoo inni nama saame ilmi nama saama. Yoo inni hattuu ta'e ilmi hattuu ta'e. Nama ilmi isaa diin irraa dhaalu Rabbi haa godhu. Aamiin. Jechi kiyya isin dhibe. Ilmaan teessan ta diin dhaaltu Rabbi haa godhu. Dhaaltuu diin Rabbi nu keessaan haa ba'a. Nabiyyana Zakariyyaan maal jedhee Rabbiin kadhate? Yaa Rabbi, nama na dhaalu naa kenni hin jennu. Nam tokko reefii tan ilma naa kenni jedhee kadhate. Nabiyyana Zakariyyaan akkana jedhe. Si hin beekama. Amiin. Bara nama waa namatti kenne nama duniyaa ijji hin dagattu. Dhugaadha. Maali jennaani taqaata si baranne. Haata bishaanii kaan nu guuraa mishee hin baradhu nama. Akka nama nabiyyana Zakariyyaan nama diinii narraa dhaalu naa godhi jedhe sana nama si dhaalu Rabbi si haa godhu. Dhabaan ilmaa bakka jirutti haa argatu. Namni Rabbi amanta harka Rabbi jala qabi. Dhabaan ilmaa marti haa argatu. Ka Awurooppaa jiru ka Ameerikaatti rakkate marti haa argatu. Wani laa ilaaha illallah jedhe marti. Warra gabbatu Rabbi haa godhu. Nama tokko isinii hima. Laa ilaaha hijiraa gara Makkaa gale. Warri Makkaa kun marii guddaa itti godhe eega Rasuulli Madiinaa gale. Maali jennaan achitti humna godhatee waa nu godha jedhanii achi dhaynee balleessina jechuuf marii guddaa irra kaa'an Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyi Muhammad akka raayyootti ganda Makkaatti hin baane oduu isinii himanii asitti marsanii rakkisanii Xaa'ifiin dhaqee warra Xaa'ifillee itti kaasanii tumanii diin wajji sabdhatee biyya sanii rakkatee rakkinnaan wayta deemu Rasuulli akka nama gartee biroo naman abaaru asirraa akeekkadhu ni tumanii ni buruusan dhiiga irra yaasanii. Kanaan wajji Rasuula Rabbii Jibriil salaama itti qara'ee. Ummanni warri gaara eegu, malakoonni gaara irratti Rabbi wakkale, warri gaara tiisu, Rabbiin si ajaje jira, iznii godhiif akka gaara ummata si rakkise kana tiisan jedheen Jibriil Rasuula Rabbi. Rasuulli Rabbi immoo maal jedhe? Lakki, irratti hin kadhu, ummata Rabbiin gabbaru Rabbi isaanirraa naa baasa jedhe immoo Rasuulli Rabbi. Rasuulli rakkoon kun matti mudate gaafa kaani akka isinitti hime kana ganda Minaa kana keessatti warra Madiinaatiin wal gahee ummata saniin mari'atee isinitti gala jedheen, diin wajji rakkadha ofis si fuuna jedhee warri achi waadaa guddoo galaniif, ati nuhi waan ilmaan teenna qabdu qabda jedhanii Rasuula Rabbiiti yoo nutti godaan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Mus'ab bin Umeyrii nama jedhamu erge gara Madiinaatitti, safiira safaaraa godhee. Awwalli nama Rasuulli Rabbi ergatee Mus'ab bin Umeyriiti, mucaa jabaa tokko. Rabbi mana nu haa godhu. Aamiin. Jara san wajji Rabbi jannata nu haa godhu. Aamiin. Mus'abii gaafa ergaa Rasuula Rabbi geessee jedha. Allahu Akbar. Mus'abii gartee ganda ergaan hin gahin hin gahe fa Mu'azii ibn Jabal ka Yamanitti Rasuulli ergate fa jara sanitti Rabbi nu haa maqu. Aamiin. Warra oduu Rabbii geesse, warra oduu Rabbiitiin ganda dhaqe. Mus'abiin kun gartee dhaqee ganda sanitti himee oduu Rasuulli Rabbii godaanee ganda sanitti gale. Yaa akhi, eega Nabiyyi Muhammad godaanee ganda Madiinaatitti galee warri Makkaa kun guddaa itti mari'ate. Gaafa kaanii hin beeytanii, Badritti itti duulanii, duula Badriitti asillee gartee qophii guddaa godhan jedhe bakka Arafaa jedhamtu tanatti. Namni tokko nama 1000 qopheesse jedhe. Nama 1000 kana waan biriin qopheessine, Nabiyyi Muhammadiin Madiinaa dhaqanii ajjeesanii, namu akkanuma jedha. Madiinaa dhaqanii ajjeesanii Rasuulli Rabbii mataa isaa Makkatti hin galu. Wanni namuu dhaadatuuf akkas. Rabbiin ammoo Rasuulaa waadaa gale, ati amaanama tiyya geessi nas si tiisaa jedhe. Yaa Rabbi, nu tiisi. Aamiin. Mee namni amaanaa diinii tiisitu harka ol qabi bokko. Rabbi isin haa tiisu. Aamiin. Nama salaata tiisu, nama amaanaa tiisu, nama gartee eegasanii Islaama jaalala haqa Islaamaa tiisu. Nama wajjin jirtan kuni marti isaa gosa tokkoomi, nama gosa maraa tiisu. Namni Rabbi amane akkas. Dheengaddallee isinii himee jira. Namni Rabbitti amantee jette waa sadi irraa Rabbiin kadhu akka si tiisu jedhe, waa sadi. Tokkoffaa, wanni Rabbiin na tiisi ati jettu, wanni Rabbi si tiisu tokkoffaan maal isin jedhe? Shirki, Rabbitti waa maku irraa Rabbi si haa tiisu. Aamiin. Lammaffaa roo maali jennaan, gosummaan wal qoodu, biyyaan wal qoodu. Rabbi wajji isin qubachiise, nama nu caalaa isin beekuu wajji isin qubachiise. Eenyu wajji isin qubachiise? Warra Harargee bayaa baasee, Arsiillee baasee, yookaan Jimmaan baasee, yookaan ka agartee Sumaalee baasee bakka tokko isin qubachiise. Eenyuun? Mee eenyu eel jara? Eenyu bakka tokko isin qubachiise? Amma gaafannaan isaan eenyu jedheen, Araba jedheen qofa. لا إله إلا الله. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم إيه؟ شعوبا وقبائل لتعارفوا. لماذا؟ مو لتفاكروا، لتعارفوا. لا فضل لعربي على عجم. لا فضل لعربي على عجم ولا عجم على العرب ولا أسود على الأحمر ولا أحمر على الأسود، إلا بماذا؟ تقوى الله. إلا بتقوى الله. تفاضل hin jiru بين صومالي وأوروبا، بين أمارة ووراجو، بين تجري وعربة، ما في فضل بيننا إلا فضل بالتقوى. تفاضل تقوى malee nama Rabbi tola itti oolee hin tara jedheen malee, namni akka ati argitu kanatti Rasuulli himee akka maaliiti jedhe? Akka filaa ilkaan filaati. Namni guutuu tokko, walaakin wanni nama wal dabarsu maal? Sodaa Rabbii kiyyaa. Namni guutuun akki jedhu, akka nafseen siin jette hin jedhin, akka arrabni jedhuuf si ta'e hin jedhin, laallachuu jedhe. Oromoon waan mammaa'itu, hin fiinaan duratti garan fiinat dura jedha. Hin fiinaan duratti garan fiinat dura. Yoo Rabbiin sodaatte, odoo waan hin jenne kana wanni ani jedhu tun ta akkami, odoo waan dalayne wanni an dalagu tun ta akkami. Namni tokko yoo waa dalagu, waa dalagaa wayii herrega baaftanii dalaydanii, Sheekh Abdullatif, wanni kun kanaan na baasa jettee dalagaa wayii seenta. Sirri moo sirrii? Yoo sin baasinii seentaare, namni akka dalagaa duniyaa herregee seenutti sharikaa takka yoo dalagaa seente, hagana baasii godhee, hagana maalii godhee, hagana irraa naa hafa jettee dalagaan seentu. Waa dubbatu yoo barbaadde, akiraa na baafti jettee laaltu malee ati mu'minaan seenii dubbii tokko keessa harkan naqatii. Gaafa kaani Nabiyyi Muhammad eega isaan Madiinaa galan mariin asitti irra mari'atamtee hedduu warri Makkaa kun yaalii godhee, gosumaa bara warra gosaati, hambaa miti bara. Eega yaalii guddaa irratti godhan gaafa kaani namni tokko nama gara 1000 Arafaa kanatti leenjise jedhe boo Rasuula Rabbiitiin lolchiise. Namni gara Makkaa kanaa dhufee oduun Makkaa akkami jedhanii itti himnaan, oduun Makkaa baay'ee nama hin gammachiiftu jedheen. Maali? Maqaa itti himeetiniin ebalu bara Arafatti nama gara kumaa leenjisa jira. Madiinaa dhaqanii akka Muhammadiin mataa muranii Makkatti hin galan yaanni kana. Muhammadiin lolchiisuuf nama kumaa leenjisaa jira. Rasuulli sahabama keessa taa'ee Rasuulli nama gaafata ajaa'ibaa. Nama garii maqaa dha'ee wayitti ergaa. Nama garii immoo akkanuma gaafata. Mee namni namticha Arafatti nama walitti qabee waraana diinii Islaamaa irra qopheessu san dhaqee ajjeesu eenyu jennaan nam tokko harka baasee ana jedhee na godhe. Allahu Akbar. Ana jedhee. Namtichi gartee saniin duuba seeyfii ofii tolfatee makiinaan akka har'aa kan jirre deemsa guyyaa 9 deemani Makkaaf Madiinaa jidduun guyyaa 9 jedha. Deemsa kana deemee Arafaa dhaqee salaatallee ka karaan beeyne salaanni wayta gahe illee akkanuma salaate jedhe bigeyri qiibla akka nam hin beeynetti. Namticha kana gaafatee gaaf kaan itti dhaqee abboo dubbii jabduu sirraa dhageenye nama wali qabaa jirta jedhani Muhammadiin kun baay'ee biyya rakkise nullee wanni isaa kun garama nu quuxee jirti. Aboonallee ofitti nama kisaniif si dhufe nama wali qabaa jirta jedhani jennaan abboo dhiira akka keetii barbaada jedheeni ati abboo alaan bultu har'a na bira bulta jedhee rabbi geessu eda amri. Qaallichi mana isaa ol seenee bule. Wayita namtichi rafe qaallichi albee duraa qaba ol seenee morma irraa mureetuma halkan biraa bahe. Wayita inni asitti gorra'e oduun rasuula rabbii geette Madiinatti. Sallallahu alaihi Allahumma salli ala Muhammad. Qaallichi wayita asirraa deebi'ee gara Madiinaa deemu guyyaa sagalii akka duraa san deebi'ee wayita deemu namticha ajjeesee oduun dura geette rasuulatti dhufee maal goote namticha jedhee wayita rasuulli gaafate ajjeese qataltu jedhee na godhe. Qataltu. Rasuulli Rabbii maal jedheen ergaan dura geetteen min qibali Rabbil aalamiin. Wamaa yunabbi'uka mislu Khabiir. Khabiir. Rabbiin gartee qaata oduun gara Rabbiitiin geette Nabiyyi Muhammadi. Ee ajjeeftee jirta faqadi qataltu. Ajjeeftee jirta jedhee Rasuulli Rabbii mirkaneesseefi namticha sanii Rasuulli maal kenne jennaan ulee wayii itti kenne maal godha jennaani qabattee deemta. Itti irkatta jannata keessatti illee isiin si beeka jee. Nama akka san mallattoo diinii argatu Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Nama jaalala islaamummaa irraa mallattoo ebalu waan tokko tokko argatuu qaba bara. Ebalu dhugaa dubbata. Diinii kana keessatti homa tokko gudhadha homa tokko. Ebalu dhugaa dubbata. Ebalu nama hin qoodu. Mee maqaa tokkocha laalaa baafadhaa Rabbi isinii haa baasu. Mee Arafatti Madiinatti eenyu minatti niyyadhaa mee maqama tokkocha wayii yaalii godha. Yooma dura nama arrabsitan an amma achi nama hin arrabsu. Yoo dura namaana nama balleessitan an amma achi waan namaan balleessu. Yoo duraan nama addaan qoodan an amma achi nama islaamaan qoodu warra laa ilaaha illallah addaan hin qoodu. Fira nama goote. Bilaalii gabrummaan ture Nabi Muhammadii warra Arabaatiin saahiba goote Islaamummaan. Bilaaliin Rasuulli immoo Islaamummaan akka adlii taate Nabi Muhammad Bilaaliin maal jedhee? Yaa Bilaal kashkashii kophee teetii jaannata keessa fuuldura kiyya kana si dhagaye. Maaluma dalagaan jabduun ati dalayde jedhee wayta gaafatu Bilaal maal deebii kenne Rasuula Rabbii? Sallallahu alaihi Anuma wasallam. dalagaa ambatartu wayiitu hin dalayne. Adada wudu'a godhuun raka'aa 2 salaatu malee hin dhiifne subhaanahu wa ta'ala. Dalagaa raka'aa lamaatiin jaannata keessatti dura tarte jedhee Rasuulli Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam. Bilaalii Habasharraa dhufe Rasuulaan fira goote. Soheybii biyya eessaati dhufe? Ruum. Ruum irraa dhufe. Salmaan hoo eessaa dhufe? Faaris. Faaris irraa dhufe. Salmaanii taarika qabu odoo Nabi Muhammadiin biran gahin amantii shan seenee gabrummaalleen gurguramee dhufe Rasuula Rabbii bira. Sallallahu alaihi wasallam. Inni asliin isaa warra ibidda gabbaru abbaan isaa. Aakira warri kii abbaan akka durbaa manan na guddise jedhe namatti gad bahuu na dhooggee jedhe. Qaxana aakira deemee sadarkaa keessatti warra ibidda qabsiisu ta'e warra ibidda majuusa abbaan isaa warra ibidda gabbaru. Gaafa kaanii guyyaa tokko abbaan rakkatee waan haa bitiif wayta ga ergu ummata gartee kiristaanaa ka waan biroo dhayatee jedhu wayii dhagahee achi seenee bakkee warraa san seenee asitti abbaan kiyya natti hin dhiisu eessa dhaqa jedhee bakka biraa si finna jedhaniinii beellamaniifi biyya sanii fuudhanii bakka biraa fidanii sunillee bira taa'ee sunis du'ee innillee maan naa dhaamta jedhee wayta du'a yoo ani du'e ebaluun bira dhaqi jedhee qeeysii akka ofii dhaameefi san birallee dhaqee sunis du'ee nama sadii du'e boo Salmaan amantii nama eenyu wannoo bira qeeysii gugurdaa gara nama shanii bira dhaqee odoo akkasitti deemu Madiinaa dhaqe gurguramee gabrummaan ganda Madiinaa. Namtichi dhumaa ka inni irratti katmii isa biraa deemee jedhe sun wayta duuti itti dhuftu ammaan achi wanni dhufu hin jiru nama tokko Nabiyyii Muhammad ka jedhamu ergamaa biyya Arabaa kana keessan biyya tamirri jiru biyya akkanaa keessa isa ergamaa isa eegi isatti dhaqi jedheen jedhe amantiin sani caaltu hin jirtu jedhee dhaamee qabu. Karaa kana guddaa deemee gaafa Rasuula Rabbii dhagaye inni mukarra jira. Jarri namaa lama lafa teettee warri Yahudaa kun ganda warra ebaluu Rabbi haa abaaru, nama tokkotu dhufa jettee, Madiina irraa gala, nabiyyii wayiitu dhufa jettee, akkanatti maal godhatti jedhe. Namtichi rifannoota irraa gubbaasanii lafa dha'e jedhe. Obbo Salmaan maal jettan jedhee wayita gaafate, namtichi bite kun hin kabale. Rasuula Rabbii guyyaa 2 itti dhufe moo 3 dhufe? Wayita itti dhufe maal godhe? Gaafa dura kitaabatti dhagahee jira. Timira bitee, eenyu, timira fuudhee Rasuula Rabbiiti sadaqa jedhee kenne. Rasuulli hin dideen, namaan nyaadhaa jedhe. Gaafa lamuu immoo takka argate. Maal ya Rasuulli sadaqaan nyaatu? Gaafa lamuu immoo ammallee timira fidee hadiyya jedhee kenne. Har'a hin nyaate Rasuulli. Lama argate. Sadaffaan waan isaa himanii ka inni dhabe maali? Rasuulli kaatama wayii qabaa ceekuu irraa jedhaniin jedhe. Isii tana barbaade jedhe. Gara duubaa Rasuulli beekee ofirraa gadi godhe, irratti kufee Rasuula siiraa ofii barsiisee. Salmaan Rasuula Rabbiitiin fira tahee diinii kana wajji qabate. Isinillee warri biyya Imriikaa Rabbi wajji isin qubachiise. Odoo gosaan wal hin qoonne laa ilaaha illallah wal jaaladhaa isiniin jedha. Hin fudhattan moo hin diddan? Mee namni fudhata? Hima warra Sumaaleetitti illee. Laa ilaaha illallah. Waan gandi gartee Madiinaa irratti wal ta'ee gaafsan Rasuula Rabbiitiin wal ta'e. Fakkeenna warri muhaajiraa Madiina Makka irraa godaanee Makka Madiinaa gale. Rasuulli jara tana awwala wayta Madiinaa galu walitti jara saahib obboleeyyan godhe Rasuulli Rabbi. Obbolummaan tuni nama jaara. Rabbi isin haa jaaru. Saahiba waliin taya. Wajjin jiraadhaa, wajji deema, wajjin labbeeyka jettanii. Wajjin jaannata warra galu Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Kheyriin isin haa seentu. Aamiin. Barakaan isin haa seentu. Aamiin. Du'aayin isin minatti kadhattan, ta Arafatti kadhattan ganda keessan irra haa bu'u. Aamiin. Nageenyi Rabbi Emriikaa isiniin haa seentu. Aamiin. Gandi keessan haa tolu. Islaamummaan laa ilaaha illallah jaalaltu isii karaamaan isii bakka garii masgiida guban jedhan. Gubaa masgiidaa warra masgiida gubuuf karoorfate san ibiddi Rabbii jisma isaanii haa gubu. Masgiida irraa Rabbi haa deebisu. Wattaaddara ofiitiin Rabbi masgiida keessan haa eegu. Masgiida isin dhaaltanii ijaarattanii baay'ee keessan. Ammaan gartee jireenya keenya isinirra dheeressuullee baay'ee hin ta'u. Baay'ee dheeresseeyyu Rabbi isin haa galatoonfatu. Sheekha, sheekha. Dubartoota keessan Warra biyyaatiif du'aa godhaa, sheekh. Almost Ameerikaatti hafu. Nam 400tti nama shalagamu asirraa live isin daawwachuu jira. Warra biyyaatiif du'aa nuti dhaamaa jenna barreessuu jiran. Obboleeyyan teenna ka achi jiran, nuti har'a Mina qubannu, Mina jirra abbo. Minaan tun eessa? Ganda gartee Rasuulli Rabbii Xufeylii ilma Amriitii du'aayii wayta godhu ganda Dowsii irra buute, asirraa uttaattee godhu. Du'aayiin nu kadhannu usraa teenna mararra Rabbi haa buusu. Aamiin. Obboleeyyan teenna ta isin biraa dhuftanirra Rabbi keyrii haa buusu. Aamiin. Dubartiilleen dhiirrillee haa milko. Aamiin. Akka an godhe kana maan goone marti isii haa milko. Aamiin. Ijoollee teenna ta Imriikatti isin biraa dhuftan ta odoo as hawwitu achi jiru. Bakka isin dhaabattan Rabbi haa dhaabu. Aamiin. Bakka nu dhaabanne kana Rabbi haa dhaabu. Aamiin. Waan nu jenne kana Rabbi haa jechisu. Aamiin. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. Akkana jedha dhufan ganda Makka. Ma'a zaalika kana qofaa miti. Hujjaanyi kun keessummoota Rabbii ta'anii dhufan ganda kana. يسمون ضيوف الرحمن, keessummoota Rabbiiti. Warra keessumummaa tana argatu Rabbi isaa haa godhu. Aamiin. Ijoollee teenna ta biyya san jirtu keessumummaa hajjii keessaa tan, keessumummaa Arafaa tan, keessumummaa Minaa tan, tanamuu waa eeggata as jiru tan. Ta dirqama Rabbi irra kaayee namni geesse hin milkaaya. Rabbi isin haa milkeessu. Warra biyyaa sanillee haa milkeessu. Aamiin. Du'aata keessan Rabbi haa tiisu. Amiin. Mara isaaniituu Rabbi haa tiisu. Amiin. Obboleeyyan teenna warra diinii kana isin yaad. Shee Bashiir irraa qabe, Shee Kamaal irraa qabe, Shee Ali irraa qabe, Shee Naasir irraa qabe, ta gartee Abdurrahiimiin ta'e nama anillee quban qabne ka Sumaalee, ka Oromoo mara isaanii. Beeka kun saahiba kiyya wayita dur. Ee, namni yoo nama Ameerikaa achi taree jirinna. Oromiyaatti du'aa godha. Oromiyaatti. Biyya teenna Rabbi haa tiisu. Aamiin. Biyya teenna Rabbi haa tiisu. Aamiin. Rakkoo Rabbi hidhamaa keenya Rabbi hidhaa haa ba'u. Aamiin. Rakkataan keenya rakkoo haa ba'u. Aamiin. Beelawaa keenya Rabbi haa taanchu. Aamiin. Rakkataa Rabbi rakkoo haa ba'u. Aamiin. Warra Rabbiin tokkochoomsee duniyaarraa deeme kafira isa yaadatu hin qabne Rabbi haa araaramu. Aamiin. Ulamaa keenya ka akiraa deeme Rabbi haa araaramu. Aamiin. Du'aata keenya ka akiraa deeme Rabbi haa araaramu. Aamiin. Jaartii manguddoo Rabbiin jaalattu ta nama isii yaadatu hin qabne ta ilmi irraa nafin abbo. Jaarsa manguddoo Rabbiin jaalattu ka nama isarraa isa yaadatu hin qabne Rabbi haa araaramu. Aamiin. Sadaqaan barbaaddani manjaan nama mara wal haa geettu. Aamiin. Rakkataa keenya Rabbi rakkoo haa baasu. Aamiin. Beelawaa keenya Rabbi haa nyaachisu. Aamiin. Namni rakkate rakkoo haa ba'u. Aamiin. Nama diinii Islaamaatitti ka'ee Rabbi nurraa haa dhoobu. Aamiin. Warra diinitti ka'ee Rabbi nurraa haa dhoobu. Aamiin. Rabbi nurraa haa dhoobu. Aamiin hin jettan. Aamiin. Rabbi nurraa haa dhoobu. Aamiin. Isinillee Rabbi haa tiisu. Aamiin. Ka Sumaalee, ka Oromoo, ka Amaaraa, ka Zuraaqee, ka Silxee, ka Arabaa Rabbi haa tiisu. Aamiin. Warra ibaadaa Rabbii tiisu, warra salaata Rabbii tiisu Rabbi haa tiisu. Aamiin. Muslima maraa Rabbi haa tiisu. Aamiin. Isaan waan jedhan Oromoollee kadhaa jedhu. Taraa Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Taraa Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Humna dhabaaf taraa hin dhabne, gurmuu dhabaaf hin dhabne, Rabbi nu dhooggate. Namni gariin waan jedhu. Ijoollee dardaraa fi dubras Rabbi ormi itti haa baasu isaan ta'a fuudhii ijoollee qulqulluuti. Amiin. Durallee dhiiran atilallee dubartiidha. Mee waan tokko si himaa kunillee qissaa qabdi. Jamaal Haajii tokko odoo jiraate irra himaa. Kunillee dagatuun ooluu fi hin beeka. Biyya Harargee bu'ee bu'an. Gaafan Harargee bu'u sheeka dubartiin kan waajjira mootummaa keessa dalagdu dubartiin geette qofti nama 300 wayii masgida Awadaay qofti. Dubri qofti nama 300 wayii. Ijoolleen tun akkamii wal bira teetti jennaan dubrii nuuf dhiirri nuuf taatu hin jirtu Awadaa hin jetti dubri. Dhiirri nuu ta'u Awadaa hin jiru hin gaafadhee bara kijibaa miti. Ani biyya teenya Oromiyaa tanatti maqaa naa baasanii Arsii keessatti Abdurrahmaan Daawaa argate. Jimmatti immoo Abdurrahmaan Toohidaa. Jirta haalii gaafsa. Eenyuun jira? Jimmatti Abdurrahmaan Toohidaa naa baasan. Harargetti immoo Abdurrahmaan Dawaa jedhan. Dawaa miti dawaa. Maali jennaan ummata gaafa san addaan badee wal lolee Rabbi waliin na araarse. Yaadadha. Yaa. Ummata gara gara faca'e. Ka addaan diigame Rabbi waliin naa deebise. Achitti maal naa baasan? Abdurrahmaan dawaatii miti da'awaatii miti dawaadha. Abboo dawaa nuu ta'e Harargeen naa kenne. Gaafa kana dubartii tana gaafadhee ijoollee namni isinii ta'u awadaa hin jira jennaan laalaa hin jiru tunniin tama surree godhattee yaatu malee kan ufuutu hin jirtu jette. Jara dhiiraatiin ijoollee dubri isinii taatu jirti hin jirtu. Gaafa kaani jaran akki ta'e sheexaanatu jidduu teessan girdoo godhe. Rabbiin isinii kadha aamin jedha. Rabbi jidduu teessanii girdoo haa fuudhu jee. Ijoollee gaafa sanii gariin namni hedduun ni beeka. Hiree ijoollee sanii baase gariin Ameerikaa jirti. Gariin ammoo biyyatti heerumte nama tokko jira Haamidoo beekta Abdulhamiid. Beekta? Eenyuun beekan? Abdulhamiidii kanatu mucattii warra Arsiitti dhalatte takkatu masgiiduma ollaa isaa jala jira. Gaafa kaan inatti bilbilee ishee Abdurrahmaan bara intala gaafa dura Awadaa hin jirtu jedhan san argadhee jira. Hijaabni jidduu nu fuudhame kootu warra na haasa. Akkuma san ijoollee teenna Rabbi haa heerumsiisu. Amiin. Hiree isii Rabbi haa baasu. Amiin. Yaa Rabbi nuu baasu. Amiin. Ilma keennallee Rabbi itti haa fuudhu. Amiin. Fuudhatti Rabbi haa kaasu. Aamiin. Gartee silaa du'aayii takka hin kadhaa garaa waliin beeynu. Maali jennaan namni illee haa dabalatu silaa hin jedha. Warri Ameerikaa kana jaruma tana Rabbi garaa isinii haa laaffisu. Aamiin. Jarri yoo sossoban nama hin dhiiftu hajjiifaa si fida jedhanii asitti farramsiifate namni hedduu. Asumatti du'aayii mee amma waan kunoo Rabbitti amante gammachuu kana keessa mee maal naa fakkatta. Intaluma takka ati kunoo diimtuu gurraattii wayii fuudhuuf taaya jetteetuma sossobdee asitti jaannata sii kadha adillee ati takkatti matana na fuudhi jedhii jarri garaa laafti akkasitti jechuu kiyya suni homaa hin qabu. Rabbi ijoollee keenya hiree haa baasu. Amiin. Riskii haa baasu. Rakkataan keenya rakkoo haa ba'u. Beelaan keenya haa nyaatu. Amiin. Bakkee hurriyyaata isin ammoo gartee Oromoo rakkoo Rabbi haa baasu jettan sani du'aayin itti qajeelte ima baati. Maali jennaan muuyni akkamitti muka tokko xiinxanaan akkamitti kuffise jennaan as waraanee gaaf kan muuyni goga. Yoo goga gaaf kan muuyni hin kufaa gartee bakkee sanii hin garagala. Ammallee Rabbii keenya akki taanu waan maraa namni sodaa Rabbiitiin malee ittiin qabu. Of course. Riskiillee sodaa Rabbiitiin itti geenya. Homa mara yoo Rabbiin sodaanne waan dhabu sodaa ofii Rabbi nu haa kennu. Amiin. Nama sodaan bakka ga'e yaada ga'e Rabbi nu haa godhu. Amiin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yoo gizeen jiraate wayita qabbanaa walitti deebina. Isinit Galatooma. dheeressa inshallah. Hayyakumullah, barakallah, jazakumullah. Salaamu alaikum. Sheekota isinitti deebina gizee jiru. Galatoomaa sheekh inshallah. Assalamu alaikum. Barakallah alaikum. Waan dhugani waan kana sitti.